Kun egaa guyyaa har'aa immoo akkuma asirratti argaatii jirtanii lafanii biyya arabaa taa'ee bite irratti mana ijaarrachuu jalqabeetiin jira jechuudha. Argitanii kunoo haguma kanarraa tokko lama hidhaniitu itti fufu malee yeroo tokkotti lafa garaa ofiin ga'anii mitiire. Asumarraanis immoo warri mana as teenyee ijaaru immoo yeroo biyya gallifii keenya bira teenyee ijaarrachuu nuuf wayyaa jettanii gaaffii gaafattanis asumarraan viidiyoo kana keessattiin isinii deebisa. Nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa keessanii jirra galata waaqa. Baga jiraattan baga nagaa taatanii jecha turtii keessan aga xumura viidiyoo kanaatti na waliin godha. Warri haaraa taatan immoo sabiskiraabii gochuutiin gara miseensa keenyaatti dabalamaa jechaati. Oolmaan koo guyyaa har'aa kun akkuma argitanii qofforuu jechuudha. Kunuuti egaa bakkuma guyyaan ofii nama oolchee oolanii waan ta'eef har'aa bakka kanaa jechuudha. Oolmaan koo nan qoosee ani gibbii keessan jira. Mana bakka biraatti ijaaruu hin qabu ammaa fi kan borii immoo waaqayyotu beeka. Yoo nu dandeessise ijaaruu dandeenya hin beekamu. Amma garuu kushiinaa kan biraa daballeetu gibbii keessatti ijaarreetu irra jechuudha. Guutummaa guutuutti akkatti viidiyoo bal'isee akka garaa kootti waraabu naan mijanne sababni isaa kireeffattoonni warri duubaa hanuma fi gidi yaasanii wayyaa miicanii minaamini waa miiqatu ala jiraayyuu akkasumatti keessuma isaati. Kunoo bakka kana isheen biraatii qofaarraa kan na gargaaraa jirtus immoo nu bira jirti. Eenyuma kana dhufanii galanii abbaa manaa qabdi. Jalqaba irratti wanti as keessa nuti qofaarraa jirru kunuun as keessa abatu abukaadoo miti maangoodha. Maangoo turre amma kushiinaan ijaaramees kanatti kushiinaan ijaaramenna maangicha yoo qabateef jedhee as keessaa buqqisii gara biraa dhaabuufan qofuraa jirraa jechuudha. Kan kanarraa fi kushiinaa kana as keessaa daldallee wal qixxeessinee gara gantii itti naanna'ee bareechinee kushiinaa bareedduu gochuudhaa fi dafaa qanaa jechaati jirra. Yaa kushiinaan mana isa keessa jiraannu keessa jira. Akkasumallee sarvisii bakka kireeffamurras kushiinaan hin jira. Achi keessatti abiddi hin boba'u. Mana keessatti sin boba'u, achittis hin boba'u. Guyyaa tokko tokko immoo keessattuu yeroo ayyaana waan qoraan hin hojjetatanii yeroo ibsaan badu daabboo tokko tokko tolfachuudhaaf namas immoo cinquun gaarii miti waan ta'eef akkasuma fi keenyas immoo gannis yoo dhufaa jira akkasuma akka salaa qoraan tokko tokko naqachuudhaaf jenne qorqorroo luukii 10 jechuudha. Kanas gubbaa irratti ijaarameetii jiru. Ishumti kun immoo gatiin ishee meeqa akka taate asumarraa warra gallee mana ijaaruu moo as teenyee ijaaruu moo maal nuuf wayyaa akkam taanaa jettan gaaffii tokko. Innaa kanaa fi sarvisii fi mana guddaa jidduutti kushiinaa kana immoo ijaarree namoonni immoo sirriitti bareechaati mana guddaa ta'e waan ta'eef kireessaa deebisaa ammas nuun jedhu nuti garuu kiraaf osoo hin taane kushiinaa immoo fakkisuma waan tokko tokko keessa naquumaa fi hojjennee jirra. Agaanis bu'ee jira kan itti lafti isaa daldalamee wal qixxaatee maal ta'u kushiinaa baay'ee bareedduu fataa taati jenneetu abdii qabna akkasii. Itti aansee immoo warri as teenyee mana ijaarrachuu immoo yeroo biyya gallee bira dhaabbannee ofii keenya hojjetachuun wayyaa warra jettan an akka koo akka naagalee fi akkan ofirratti wantoota tokko tokko argu irratti otoon achi taa'ee godheera ta'ee jedhee kan na gaabbisiisuu fi as dhufees immoo waan chaalenjii na godhee ofirraa ka'ee jechuudha. Kanan isin deebisuu danda'u. Innaa karoora mana ijaarrachuu qabdu taanaanii mana guddaas haa ta'u bilookeetti haa ta'u mukaa ta'u wanuma kamiyyuu jechuudha. Inni kuni hafee sharaa waxxaruudhaaf yoo karoora qabaatan yoo dandeessanii waaqayyo sin gargaaree of isinii kenne bakkuma jirtan sana jiraattanii wanta godhachuu qabdan sana yoo nama qabaatanii namni sun sirriitti isin deeggaree yaada keessan fudhatee isin wajjiniin bu'ee bahuu danda'u. Maallaqa keessan isin jilaatiin bittiin sun abbaa kennu yoo ta'e waan xiqqoollee yoo taate waan meetira 2-3 irratti hojjetamullee yoo ta'e achi teessanii wanta sanatu godhattanii baay'ee tokko bareeda. Isinii galee achi teessaniitu waan sana godhattanii yoollee warri karoora mana ijaaruudhaaf humni keessan isin baasuu dide yaa maangoon keenya buqqa'uu dide baay'ee jabaatan lafa keessa gadi baade karoora waan biraa ofii ijaarrachuullee hin qabdan ta'e mana kiraatti illee kan galtanidha ta'e ulaagaa mana kiraa keessatti na barbaachisa kana godhachuun qaba jettanii yaada qabdan sana achumatti xumurattanii dhuftanii baay'ee tokko bareeda. Warri immoo lafa bitattanii mana ijaaramoo dhiisaa akka man godheettan yaada keessan gar tokkotti murteessitanii
achi teessanii mana keessan utoo ijaarrattanii dhuftanii baay'ee tokko gaariidhanis yookaan immoo filatamu. Kunooti bakka kana dhaabuu fi maangicha sana yoo qabatee bidha garuu baay'ee waan qancareefu waan qabatu natti hin fakkaatu. Achi keessa gogee baduurraas kana dhaabee dheeduman yaaluutti jira jechuudha. Viidiyoo kana waraabe guyyaa kaleessaatii arrammoo ogeessi dhufee kushiina sana sirreessaa haadhuma isaati immoo walumaan ilaalaa jechuudha. Innaa gara mana ijaaruutti onsinii deebi'ee waan godhachuu qabdan hunda achi teessanii otoo guuttattanii baay'ee bareeda. Maaliif otoo jalqabamee haamillee isinitti horaa ilaallachaa maal jecha itti jabaachaa oobsitaanii waan tokko tokko guuttachaatii deemtu jechuudha. Egaa waluma keessan isinitti haasaa jandaan viidiyoottiin qabadhee dhufes akkasuma gaaffii keessanis as kanatti immoo muka isaa girgiddaa isaarraa hafee as kanatti falacciisne jechuudha qoraan isaati. Mucaan tokko daqiiqaa 5 keessatti kun akka kanatti qoraan baardaa fi katakkatee lafa naqee deeme. Yaa qoraan kun nuti kan waggaa dheeraa mana jidduutiin jira. Kan yeroo manni ijaaramaa ture qoraan sana namni fayyadamne numa jira. Isa ganni yeroo dhufe qoraan naman ga'uu nama barbaachisa waan ta'eefu maaliif qoraan hin goonuu jennee qoraan illee falannee ammaaf bakka kana naquutti hin jira jechuudha. Jidduu bakka rakkoo garasiisan ammoo qoraan isa ture yookaan isa gogaatu jira. Inni adiin kun immoo baaddaa fi aarra falaxame jechuudha. Inni akkasittiin jireenya moqqi damaqqi gooneetu ho'isaa jirra. Galanni isaa hin badiinii isa guyyaa kana nuuf kenneefi isin immoo akkuma isiniin jedhee waan gochuu dandeessan yookaan barbaadde yaada qabdan murteessitanii booddee achuma teessanii yaaltanii baay'ee bareeda. Yoo ta'u baates immoo waan hundumaarraa qalbii keessan abboommattanii maallaqa keessa walitti qabattanii dhuftanii asittis immoo hojjetachuu akkasumallee hojii mataa keessanii uumtanii hojjetachuuti ni dandeessu jechuudha. Garuu murteessan isin. Akka filannootti immoo tokkoffaa irratti kanan isinitti immoo achitti hin hojjenna waan ta'eef hagamuu yoo ulfaate gamuu yoo chaalenjiin jiraate hojjennaan keessatti warri kontiraata jirtan ji'atti mindaa keenya argachuun oomaa shakkiin qabu gargaarsa waaqaa keessatti achitti bakka buusaa deemtu. Asitti garuu yeroo dhuftan kaashii marka keessan irraatu waan ittiin hojjettan hojjechaa deemtu waan ta'eef birriin immoo hin barakatu jechuudha. Inni immoo adeemsa keessa waan jalqaban sanallee harka ofirraa akkatti xumuratan nama wallaashisa. Inni kunillee immoo akka jiru isa kanas immoo itti yaaddanii xiinxaluutii qabdu isinii galee. Kanaafuu kallattii hundattuu as galagashan achi galagashan yaadanii murtoo tokko keessaa fudhachuun immoo kan geessanii kanaaf achi ta'anii ammas waan hunda walitti qabatanii wanti namaaf ga'u hin jiru. Asis immoo dhufameen ta'u jechuus hin taane innachiif innasii garaagarummaa qabaachuudha. Maaliif asitti yeroo dhuftan wacii malee gabiin hin jiru. Yeroo gabaabaa keessatti jechuudha gabii argachuu hin dandeenyu. Kaashii masarka keenya irraa yoo ta'e malee hamma dhandhee waa qabannu hamma dhandhee waa goonutti waan itti socho'amu hin jiru. Kanaafuu of eeggannootiin yookiin maallaqa keessa walitti qabatanii dhuftanii karooraan waan godhachuu barbaadan itti seenu. Yoo ta'u baate immoo akkuma isiniin jedhe cakkantanii achuma teessanii waan gootan godhachuu irratti jabaadhaa jechuun dhaamsa kooti. Kunuuti gasheen na gargaaraa turte caammaa keessa bahee miila ishee waraana jechuudha. Hanxaanii baadhaa fi niin hanxaa isa caammaa ishee keessaa mismaaraan baafatti. Ani immoo qoraan hin tuulaatee jira. Kushiinaan keenya kana fakkaata. Yoo akkam viidiyoon akkasuma mijanneechirraan waraabuuni. Oolmaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata. Mee akkami maal jettu sin bareedamoo akkam jettani sirrii miti kan jedhu. Bokkaan immoo jidduu kana irraaf jalaa walitti camadaa jechuudha. Baay'ee tokko rooba baay'ee tokko nama jibbisiisaa jira. Foolii magannaatu dhufaa jira. Anna akkas isiniin jedha gaayisii mucittiin kun immoo kan ollaati baqqaana jalumaa hin baatuun isiniin jedha. Akka wayitti na waamtee boossee balbalaan koo akkaatee dhufti. Amma kunoo isheen na biraa dhuftee jirti. Yaa'ulee irra buusuun kun oolu daa'ima namaa waraabuun sirrii miti. Argitanii akkasitti na jala teessee jechuudha. Haati ishee ala jirti. Kana fakkaata oolmaan keenya deebii keessan saga tokko yaaleera warri mara